Assalaamu alaikum. Akkami? Fayyaadha. Dura maqaa kee tiran eegale, obboleessa kiyya, maqaan keenya? Azaar Bakrii. Ijoollee isaati? Ijoollee Oromiyaa Dadar. Ijoollee Oromoo Dadari. Eessan makiinaan si dhooyte, obboleessa kiyya? Saudi Arabiyaa Karjii. Saudi Arabiyaa Karjitti. Yoo mangam takka eegas si dhooyte? Ji'a takka. Ji'a takka. Obboleessa kiyya, as keessa ji'a takka jirta? Mee eessa si dhooyte? Biyya kana jedhamte. Mee miira kam si dhooyte? Miila mirgaa kana jedhamte. Mee miira keessa. Miira sirraa murtee haa, obboleessa kiyya. Miila nama. Haa. Ji'a tokko guutuu as keessa jirta amma? Ji'a tokko guutuu keessa jira, nama olaanu tokko hin qabnu. Haa. Akkasitti ambaasiin Itoophiyaatis nu dheesse, ambaasii gumbooti, akkasin rakkoorra jirra moo. Ambaasiin Itoophiyaa eessa jirtanii akka jettee isin hin gaafanne? Namnummaan dhiiga keenya baa gaafate hin jiru moo, Oromoodha, namnummaan dhiiga Oromoo gaafate hin jiru. Haa. Akkanarra jirra kunoo. Obboleessa kiyya, Rabbi si haa fayyisu. Amiin, amiin. Mee salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam, obboleessa kiyya? Fayyaadha. Fayya. Maqaan keenya? Maqaan kiyya Hussein Ahmadin jedhama. Haa. Akkam kun? Hussein atoo, eessa si dhooyte makiinaan? Awwala suma Saudi Arabiyaa Karjii kana keessa Haa. achitti na dhoyte. Karji tana keessa si dhooyte. Miira kee kana adiida si kaanisa? Adiina qofa dallaa irra ijaaranii. Oo, Rabbi si haa fayyisu. Maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Hussein Ahmad naan jedhanii sun jiru. Eessa hangam takka as keessa jirta? Wallahi baatee fi guyyaa 7 akkam. Baatiidhaa fi Ee, as keessa turte. Ijoollee isaa ta'e too? Anillee wallahi ijoollee Oromiyaati. Haa. Karaa baha Oromiyaa kana garuu. Okay, Rabbi si haa fayyisu, abba. Obboleeyyan kiyya, kun egaa inshaallah namni ijoolleen Oromoodha as keessa hedduutu jira, ta fayyaa hin qabne. Kaanis ka sagaleen isaa hin dhaga'amne, hin dubbatamne jira. Ka bakka tanaan jira, bakka san hin jiraan beekne, kun asillee ijoollee Oromooti. Isaan hundinuu jechuudha sagaleen isaanii kan dubbanne jechuudha. Kaan dubbatanii akkasitti, obboleeyyan kiyya, egaa du'auma godhaa fi.